Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa fi Arsii Lixaa aanaa Arsii Nagallee keessatti loltoonni PP maqaa garaagaraan hawaasa saamaa jiraachuun ibsame. Jaalaa Caaluu Roobaa waan qindeeffate qaba. Godina Baashaggar aanaa Adaamii Tulluu Jiddoo Kombolchaa ganda jeelaa Aluutoo jedhamu keessa loltoonni Impaayera Itoophiyaa mataa nama tokkoon midhaan kiloogiraama 45 fi nyaata guyyaa guyyaan waan ofii keessanii qopheeffatan irraa walakkaan nuuf laachuu qabdu jechuun hawaasa hiraarsaa jiraachuun dhaga'ame. Yeroo itti qaala'insa jireenya Impaayera Itoophiyaa mudatee hawaasatti jireenya ulfaachuun uummatni ofii isaatii iyyuu nyaatee bulaa hin jirretti nyaataa fi dhugaatii keenya nu danda'uu qabdu jechuun hawaasa irratti baataa jiraachuu jiraattonni ibsaniiru. Oduma wal fakkaatuun godina Arsii Lixaa aanaa Arsii Nagallee gandoota garaagaraa keessatti maqaalee akka gibraa, inshuraansii fayyaa, nyaata waraanaa, uffata waraanaa fi paartiif jedhuun maallaqa humna qonnaan bultoota ol ta'e nagahee tokko malee gaafachuun hawaasa dararaa jiraachuu jiraattonni har'aata biyyoolessa Oromiyaatti manee jiru. Haaluma kanaan aanichuma gandoota akka Adda Akka Daaluu, Aragamaa, Gaalee Qeelloo, Haadha Bosoo, Hubataa Arjoo, Shaalaa Bilaa, Mudhii Arjoo fi Algee Dilbatoo jedhamu keessaa midhaan kiloogiraama 43 fi uffata milishaatiif 450 kennaa jechuun hawaasa dararaa jiraachuu jiraattonni dabalataan ifoomsaniiru. Namoota waan kaffalan dhaban waan isaan qaban mana isaanii cabsanii saamuu fi aanichi yeroo ammaa kanatti waraanaan bulaa waan jiruuf isin ajjeesna lafa maatiin isin hin argine mana hidhaa federaalaatti isin ergina jechuun doorsisaa jiraachuu jiraattonni bal'inaan har'aata biyyoolessa Oromiyaaf ifoomsaniiru. Humni maafiyaa PP godina Bahaa Harargee magaalaa Dirree Dhawaa keessatti hawaasa nagaa hidhuu fi hiraarsuu ammeessee jiraachuun dhaga'ame. Shaalii Raangameessaa dabalata qabdi. Godina Bahaa Harargee bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa Araddaa Eela Hammarree keessatti ergamtoonni Abiy Ahmed nama maqaan isaa Jaabir Yuuyyaa Xiqqaa jedhamu maqaa hariiroo waraana bilisummaa Oromoo qabda jedhuun badii tokko malee qabuun baatii tokko oliif waajjira poolisii magaalichaatti hidhuun dararaa ulfaataa irraan gahaa jiraachuu maddeen himan. Akka maddeen himanitti namni kun jiruuf jireenya isaa fooyyeffachuuf jecha gara biyya Yemenitti godaanuun waggoota dheeraan booda kan deebi'e yoo ta'u jaleewwan sirnichaa qabeenya inni biyya ormaa keessatti rakkate horate jalaa saamuuf jecha maqaa halaala teessee waraana bilisummaa Oromoo deeggaraa turte jedhutti maxxansuun yakka tokko malee hidhaatti darbachuus dubbatu. Garaa isaanii guuttatanii buluuf jecha tooftaa ittiin hawaasa saaman baafachaa kan oolan ergamtoonni bilxiginnaa magaalicha keessatti maqaa koriidarii jedhuun mana jireenyaa fi qabeenya uummataa mancaasuu akkasumas maqaa gibira, inshuraansii fi deeggarsa milishaa jedhuunis hawaasa irratti saamicha daangaa darbe raawwachaa jiraachuu itti dabaluun har'aata biyyoolessa Oromiyaatti maniiru. Godina Lixa Wallaggaa aanaa Jaarsootti waraanni faashistii PP uummata nagaa hidhee hiraarsaa jiraachuun beekame. Gabaasa kanaaf Jaalamansiis Kaayyoo. Godina Lixa Wallaggaa aanaa Jaarsoo ganda Didaa Gorbaa keessatti amajjii 24 2026 waraanni faashistii PP namoota nagaa ukkaamsanii hidhuun hiraarsaa jiraachuu jiraattonni himan. Waraanni uummata nagaa irratti yakkoota garaagaraa raawwachuu aadaa taasifatanii jiran kunneen namoota maqaan isaanii Barsiisaa Sanbatoo Waaqjiraa, Lalisaa Gaarummaa, Pheexiroos Mokonnon jedhaman yakkuun badii tokko malee waajjira poolisii aanichaatti hidhanii hiraarsaa jiraachuu jiraattonni ONM'if addeessanii jiru. Namoonni armaan olitti hidhaman kunneen hojii dhuunfaa isaanii fi kan mootummaa illee hojjechuun kan of jiraachisan yoo ta'u, waraanni faashistii PP garuu isintu waraana bilisummaa Oromoof odeeffannoo kenneen rukuchiisaa jira jechuun hidhanii hanga gabaasni kun qindaa'atti mana hidhaa keessatti dararaa irratti raawwachuun lubbuu isaaniif haala yaaddessaa keessa jiraachuu jiraattonni dubbatu. Murni biltsiginnaa maqaa sobaa uummata nagaatti maxxansu malee waraanni bilisummaa Oromoo yeroo fi bakka fedhetti tarkaanfii waraana PP irratti fudhachaa ture. Hawaasni ammoo jiruu fi jireenya dhuunfaa isaa jiraata jechuun jiraattonni gandicha tokko tokko dubbisne dubbatu. Godina Gujii Lixaa aanaa Surroo Barguddaatti doorsisaa fi dhiittaa mirgoota namoomaa waraana faashistii PP'n hammaachuun himame. Madanasaaf Jaasafaafan Waggaarii. Godina Gujii Lixaa aanaa Surroo Barguddaa ganda Makkala hidha kormaa keessatti humni waraanaa faashistii PP uummata nagaa irratti yakka suukanneessaa raawwataa jiraachuu jiraattonni aanichaa Oromiyaa Naashinaal Miidiyaatti himan. Akka odeeffannoon jiraattotaatiin humni waraanaa kun uummata siyaasa kamirraayyuu bilisa ta'e sababa tokko malee diinummaa uummata Oromoo irratti qabaachuun doorsisaa, reebichaa fi miidhaa ulfaataa irraan ga'aa jira. Bifuma kanaan amajjii 31 2026 ganama isaa 12tti humni waraanaa murna biltsiginnaa aanaa Surroo Barguddaa ganda Makkala hidha kormaa iddoo addaa Qoree jedhamutti maanguddoo maqaan isaanii Galgala Guyyee Gumii jedhaman deeggaraa waraana bilisummaa Oromootittiin jechuun himachuun humnaan qabanii reebicha hamaa irraan ga'uun ibsameera. Reebichi humnaan raawwatame kun hanga lubbuun isaa balaaf saaxilamutti akka ga'e jiraattonni inni ibsu. Haa ta'u malee maatiin isaanii haala maanguddoo kanaa ilaaluu fi haala fayyaa isaanii beekuuf bakka hidhaa dhaquun yaalii godhanis humni waraanaa sirnichaa akka
argine dhorkuu isaa odeeffannoon nu qaqqabee inni ibsa. Giinii Bisaawootti hooggantoonni mormitoota mootummaatti makamuuf gaaffii dhiyaate didan. Dabalatasaaf Jaalwabii biyya. Domingoos Simoes Pereeraa fi Fernandoo Diyaas ji'oota darbaniif imbaasii Naajeeriyaa keessatti akkaataa wal duraa duubaan hidhamanii fi uguramanii booda jimaata darbee bilisa ba'aniiru. Amma aangaa'onni waraanaa sochii isaaniif teessoo mootummaa keessatti akka hirmaatan dhiyeessanis garuu hooggantoonni mormitootaa lamaan didaniiru. Hooggantoonni mormitootaa gurguddoon Giinii Bisaawoo Domingoos Simoes Pereeraa fi Fernandoo Diyaas ergaa fonqolcha waraanaa sadaasa darbee raawwatameen booda itti gaafatamaa biyyattii ta'an irraa tarree mootummaatti akka makamaniif gaaffii dhiyaatee didaniiru. Kunis Pereeraan jimaata darbee mana hidhaa ji'a lamaaf hidhamee ture keessaa ba'uu isaa hordofeeti. Diyaas imbaasii Naajeeriyaa bakka ari'atamaa aangaa'ota waraanaatiin baqannaa argate keessaa akka ba'u ayyamameeraaf mootummaatti makamuuf gaaffiin dhiyaatee akka karaa itti hooggantoota mormitootaa lamaan waliin nagaa barbaaduutti ilaalamuu danda'a. Garuu lamaan isaaniiyyuu loltoota kana irraa of eeggachaa jiru. Tarii sababa gaarii qabaachuu danda'u. Pereeraan hidhaa irraa ba'us adeemsa seeraa tarkaanfii kanaaf malu keessa darbee hin beeku ta'us hidhaan mana jalaa jira. Akka Diyaas jirutti mootummaatti makamuuf gaaffiin dhiyaatee kallattiin aangaa'ota waraanaa irraa osoo hin taane ECOWAS ifatti baasee irraa kan dhufe yoo ta'u, kunis hooggantoonni haaraan Giinii Bisaawoo mormitoota irratti harka isaanii akka laaffisanii fi heera biyyattii akka kabajan dhiibbaa uumeera. Yaadni mootummaatti makamuuf dhiyaatee ulfaatina fakkeessii qofa ta'uu isaatiinis qeeqamaa tureera. Sochiin hooggantoota mormitootaa mootummaa keessatti hojii sadii fi mana maree ce'umsaa biyyaalessaa keessatti teessoo 10 argachuu ta'us akka mormitoonni jedhanitti ulfaatina siyaasaa dhugaa qabaachuuf ga'aa miti jechuun Afrikaa Niwus gabaaseera. Inni kutaa magaalaa Buraayyuu hiriira mormii boof turan qaamolee waraana PP'n doorsifamuun irraa ugguramuun ibsame. Bal'inni gabaasa kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Barsiisonni kutaa magaalaa Buraayyuu muraasni rakkoo qaala'insa jireenyaa fi hanqina mana jireenyaa isaan mudachaa jiru irratti yaada isaanii ibsuuf kaleessa gurraandhala 3/2026 walitti qabamuuf yaaluun isaanii gabaafameera. Akka barsiisotni ofii isaanii ibsanitti walitti qabamni kun hiriira nagaa osoo hin taane rakkoo jireenyaa isaan mudachaa jiru irratti walii galuu fi sagalee isaanii dhageessisuuf yaadamee turuu dubbatu. Barsiisaan tokko kan maqaan isaa akka hin ibsamne gaafate akkana jechuunis ibse. Ajendaa siyaasaa homaatu hin qabnu. Qaala'insi jireenyaa fi rakkoon mana jireenyaa nu dadhabsiiseera. Maatiin keenya bittinnaa jira jechuun kaayyoo hiriira sanaa kan ibse hoggaa ta'u, barsiisonni biroon ammoo waggoota 4 dura bilxiginnaan qarshii 30,000 nu kaffalchiisuun lafa nuuf kennuuf waadaa galee akka ture garuu hanga ammaatti lafti sun akka hin kennamne ibseera. Qarshii kana liqii fudhannee kaffallee jirra. Amma immoo dhala liqii kaffaluun jireenya keenya rakkiseera jechuun barsiisaan biraa ibseera. Walitti qabamni barsiisotaa kun kan geggeeffamuuf yaadame naannoo mana barumsaa Dirree Buraayyuu sadarkaa 2ffaa fi Dirree Sololiyaa akka ture barsiisonni ni himu. Haa ta'u malee walitti qabamni sun osoo hin geggeeffamin dura humni nageenyaa bakka sanatti argamuun akka hin raawwatamne taasifameera. Gama mootummaa kutaa magaalaa Buraayyuu irraa itti gaafatamaan waajjira barnootaa obbo Saggaa'ee Amaanaa walitti qabamni kun akka gaaffii tajaajilaa osoo hin taane sochii gurmaa'inaa fakkaatu ibsuun akka gufachiises dubbatu. Akka barsiisonni muraasni himanitti obbo Saggaa'een walitti qabamni sun seera ala ta'uu isaa qaamni biraa duubaa akka jiru shakkii qabaachuu fi yeroo filannoo keessatti burjaajii hawaasaa uumuuf yaalii ta'uu danda'a jechuun nuun barsiisota siyaasa keessa hin jirre nyaannee buluu fi dirqama jiraachuuf bahaa turres waraana nurratti bobbaase jechuun komii qaban dubbatu. Barsiisonni kunneen garuu gochaan bilxiginnaa kun dhugaa keenya sarbuun ilaalcha biraatti nu hidhus nuti garuu gaaffiin keenya tokko qofa jireenya keenya akka barsiisotaatti haala gaariin gara fuula duraatti itti fufsiisuu ulaagaa dandeenyuuf gaaffii gaafachaa jiraachuu malee tuttuqaa siyaasaa keessa hin jirru jedhu. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa Gannatii keessatti miidhaan murna maafiyaa bilxiginnaatiin hawaasa nagaa irratti geggeeffamu jabaatee itti fufuun himame. Jaaleeraan gameessaa waan qindeeffatte qabdi. Godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jimmaa Gannatii ganda Addilleeqaa Tulluu Caalii keessatti amajjii 31/2026 lukkeeleen bilxiginnaa hawaasa nagaa nama maqaan ishee Aadde Daadhituu Gammachuu Jaaluu jedhamtu maqaa waraana bilisummaa Oromoo deeggarta jedhuun reebicha ulfaataa irraan ga'uu waajjira poolisii aanichaatti hidhanii hanga ammaatti dararaa jiraachuu maddeen arraata biyyoolessa Oromiyaatti himan. Akka maddeen himanitti Aadde Daadhituu maanguddoo ganna 65
5 olii tuttuqaa siyaasaa kamiyyuu kan hin qabne yoo taatu ergamtoonni sirnichaa garuu sababa sobaa itti maxxansuun gocha gara jabinaa kana irratti raawwachuu himuun reebicha irra ga'eenis miidhaa qaamaa ulfaataaf saaxilamuun yeroo ammaa mana hidhaa keessatti fayyummaan ishee haala yaaddessaa keessa jiraachuu himaniiru. Maqaa nageenya uummataa mirkaneessuu jedhuun golee Oromiyaa mara keessatti hoomaa waraanaa bobbaasuun dhiittaa mirga namummaa hawaasa nagaa irratti raawwachaa kan jiru Bilxiginnaan addattammoo sababoota waraana bilisummaa Oromoof odeessa laattu nyaataa fi dhiyeessii adda addaa kennitu jedhuun qonnaan bultoota Oromoo hiraarsuu hojii idilee taasifatee jiraachuun kan beekamudha. Godina Matakkal aanaa Wanbaraa keessatti waraanni goolessituu Bilxiginnaa hawaasa nagaa irratti meeshaalee waraanaa gurguddoo darbachuun miidhaa geessisuun ibsame. Jaalaqaafan Fayyeeraa waan qindeeffate qaba. Godina Matakkal aanaa Wanbaraa ganda Shonkoraa jedhamutti waraanni maafiyaa Bilxiginnaa Gurraandhala 2026 ganama sa'a 2tti meeshaalee gurguddaa akka moortaraa furguggisuun qabeenya hawaasaa irratti darbataniin miidhaan qabeenya irra ga'uu jiraattonni gandichaa irraa biyyoolessa Oromiyaatti himan. Meeshaaleen gurguddoo hawaasa meeshaa maleessatti loltoota gara jabeeyyii sirnichaan darbatame kun biqiloota akka bunaa, abukaadoo, muuzii, mangoo fi midhaan callaa ooyiruu keessatti argamuu dabalatee bosonallee jalaa barbadeessuun heeramee jira. Gurraandhala 2026 godinuma kana aanaa bulan ganda goongoo bakka addaa Gilee jedhamu keessatti gootichi waraana bilisummaa Oromoo tarkaanfii laalessaa loltoota faashistii Bilxiginnaa irratti fudhate hordofee loltoonni kunniin haaloo kana ba'uuf hawaasa meeshaa maleessa irratti meeshaalee gurguddaa kan darbatan ta'uun baramee jira. Tiksitoonni barcuma nam-tokkee fi abbaa irree koloneel Abiy Ahimad kutaalee Oromiyaa cufa keessatti lolan waraana bilisummaa Oromoo injifachuu dadhabuun meeshaalee gurguddaa seerri waraana idil-addunyaa hin eeyyamne fayyadamee hawaasa irratti darbachuun miidhaa ulfaataa qaqqabsiisu itti fufanii jiru. Godina Lixa Shaggar aanaa Baakoo Tibbeetti waraanni murna PP uummata nagaa hidhanii raarsuu ammeessanii jiraachuun beekame. Guutuu gabaasichaaf Jaalfalmataa Lammii. Godina Lixa Shaggar aanaa Baakoo Tibbeen ganda sadan qixxee keessaa nama maqaan isaa obbo Biraanuu Shifarraa jedhamu manguddoo ganna umurii 68 ukkaamsuun waajjira poolisii magaalaa Baakootti geessuun torbee 2 oliif hiraarsaa turuun ammallee haala ulfaataa keessa jiraachuu maddeen himan. Akka maddeen himanitti manguddoon waraana PP'n ukkaanfamanii raarfamaa jiran kun hirmaannaa siyaasa dhaaba kamiyyuu kan hin qabne yoo ta'u hawaasa keessa jiraatan keessatti manguddoo eebbaa fi araaraa ta'uun jaalalaa fi kabaja kan qabanidha. Waraanni murna PP garuu waraana bilisummaa Oromoo deeggarta jechuun ukkaamsanii maqaa sobaatiin dararaa jiraachuu maddeen itti dabaluun irraata biyyoolessa Oromiyaaf gabaasanii jiru. Murni Bilxiginnaa namoota hawaasa keessa jiraatan keessatti kabajaa fi ilaalcha gaarii qaban maqaa garaagaraa itti maxxansuun yakkoota garaagaraa irratti raawwachuun dhiibbaa mirgoota namoomaa fi rakkootiin sammuu ulfaataaf saaxilaa jiraachuun ni beekama. Godina Arsii Bahaa aanaa Asakoo fi Bahaa Shaggar aanaa Fantaallee keessatti waraanni faashistii Bilxiginnaa dargaggoota jumulaan haala suukanneessaa ta'een bakka tokkotti rasaasaan ajjeesuun dhaga'ame. Jaalwabii biyyaa waan qindeeffate qaba. Godina Arsii Bahaa aanaa Asakoo ganda biyyoo keessatti amma 29 waraanni weerartuu PP dargaggoota abdii egeree biyyaa baay'inni isaanii 5 ta'an maqaa quunnamtii waraana bilisummaa Oromoo qabdu jedhuun ajjechaa jumlaa bifa suukanneessaatiin irratti raawwachuu maddeen keenya bakkichaa ONM'tti himaniiru. Dargaggoonni jumlaan ajjeefaman barattoota tuttuqaa siyaasaa kamirraa walaba ta'anii fi yakka tokko malee sababa oromummaa isaanii qofaan yakkamanii ajjeefaman kunneen maqaan isaanii Gannaa Hasan, Jibriil Aliyyi Jaarraa, Abdallaamaan Qoomicha, Abbuu Aadamoo Badhaasoo fi Ibraahim Galatoo kanneen jedhaman ta'uu ibsaniiru. Itti dabaluun godina Bahaa Shaggar aanaa Fantaallee ganda Saaraa Weebaa jedhamu keessattis waraanni maafiyaa PP kun dargaggoota 3 mana hidhaa keessaa baasanii jumlaan ajjeesuun barameera. Dargaggoonni ajjeefaman kunneen maqaan isaanii Adam Abdii Saidoo, Muhammad Ali Diigoo fi Muhammad Galmoo Boruu kanneen jedhaman bakka tokkotti haala suukanneessaan rasaasaan ajjeesuu arraata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Oduuma wal fakkaatuun godina Arsii Bahaa aanaa Muunissaa ganda Kojii Albaasoo jedhamu keessatti waraanni gara jabeeyyii Bilxiginnaa kun qonnaan bulaa maqaan isaa Huseen Guraaroo jedhamu yakka tokko malee sababa milishaa keenyanuuf ta'uu didde jedhuun ajjeesanii gatuu himaniiru. Waraanni Sudaan marfama magaalaa ijoo Kordofaan Kaadugulii cabsuu himate.
Jaalboree addunyaa dabalata qaba. Waraanni Sudaan goolama garee humnoota deeggarsa saffisaa yookiis RSF magaalaa guddoo Kordofaan kibbaa Kaadugul cabsuun turtii torban tokko hin guunne keessatti tarkaanfii guddaa lammaffaa ta'uu ibsee jira. Hoogganaan biyyattii Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan kibxata kaleessaa buufata televezyiinii uummata Sudaan magaalaa Omdurman daawwachuun humnoonni isaanii daandii dhiyeessii gara magaalaa guddoo biyyattiitti geessu banuu isaanii mirkaneessanii jiru. Uummata Sudaaniif baga karaan Kaadugul banameef jechuu malee ibsa bira hin qabu jedhan. Uummanni keenya Kaadugul jiru baga humni waraanaa dhufeef humni waraanaa Sudaan bakka kamiyyuu ni ga'a. Al-Burhaan mootummaan waraanaa Sudaan tattaaffii nagaa ni deeggara garuu RSF waliin araara dhaabuuf waliin galuu jechuun cimsee kan ibse yoo ta'u eebila 2023 irraa eegalee waraana biyya keessaa hamaa keessa ture. Wallabdeen kun biyya ba'a Afrikaa kan gaagee yoo ta'u rakkoo namoomaa addunyaa irratti isa hamaa jedhamee waamame kanaan namoonni hedduun du'aniiru, miliyoonaan kanneen lakkaaman qe'ee isaanii irraa buqqaaniiru, beelaa fi dhukkubnis akka uumame ibsamee jira. Waxabajjii irraa eegalee namoonni 88 ol naannoo Kordofaanitti baqachuu isaanii qondaaltonni dhaabbata mootummoota gamtoomanii torban kan gabaasaniiru. Uummata Kaadugul keessaa gara 180 namoonni gara 147 gara kutaalee kibba Kordofaan biroo yookiis bakka biraatti baqataniiru. Walumaa galatti namoonni miliyoona 13.6 lola kanaan buqqa'uun isaanii UN Sudaan rakkoo buqqa'insa addunyaa guddicha akka taate akka ilaalu taasiseera jechuun Aljaziiraan gabaaseera.